Kanarraa harkattuun barbaada. Oromoo wajji koflee taphachuu bas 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 nafan kana du'an ana hedduun boontuudha. Hedduun boontuudha. Hedduun boontuudha. Wallaahi kan if dhaatu jiru sitti hin fakkaatin. Hedduun boontu amban nama laala akkana gabbu'ee gizeen gabbu'ee Suudii keessatti jechuu gizeen boqonnaadhaaf gale. Salaam alaikum namaan hin jiru balganda keessa deebi'an. Boqonnaa tiyya rafee halkanii guyyaa hirriiba mana arabatti hin halkadhuumi. Laala ija tiyya keessa laa gurraacha laa. Qoy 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 filtara firraa fuudha habiibti. Qoy filtara firraa fuudha. Filtara tokkoon qabaa lubbuyyee. Laala ija tiyya keessa garta. La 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 la. Ha ha ha. Gurraattii gartee. Gartee an nama akkana confidence qabu. Hirriiba dhaba. Galeetiin torbaan tokko rafee ammas si garsiisa na waraabbadhu bakka tana. Hirriiba dhaba mana arabatti halkanin dalaga saa saddeeffatti haga saa saddeeti saa sagaliitti rafee sa'a meeqan ka'a. Sa'a lama sadii qofan ka'a. Si galtee hirriiba dhaba. Uumamaan miti an hirriiba dhaban. Si galtee ammoo osoo dalagattu osoo yallee dhabdee osoo akkana dhabde seenaa bareedaa qabda. Si galtee habiibti gizeen gal hirriiba kiyya quufe shiishaan aarsu jimaan qama'u si galtee yoo rabbii guyya tokko tokko irraa bane jezera. Jezarri maal afaan Oromootti kaaroo kiyyan hin qamaa maa salaama shiishaan harkisu sigaaraan harkisu waan takka haraaraan qabu qaliila ka fedheen na dhufa malee namatti hin dhaqu nama jalan fiigu bocaq bocaq hin ja'u dhiira jalan fiigu dhalaa jalan fiigu geeleen qabu hagan takkan boontuu qureeshaan hagan takkan boontuudhaan si galtee. Konsartiin dhaqu, sheeyni dhufu jalan fiigu, sa'aatii bitee shariifaan dhuftu jalan fiigu. Wallaahi billahi, wallaahi wallaahi, wallaahi billahi artiistii dhufe jee mataa wiigii daadhee jee suuraan koo salfiin ka'u. Madaam tiyyaa wajjolin nagaa. Ani ilmoorra miskiinaan itti likkii tiyya beekeetiin gatii tiyya beekee ziq diffitti jee akkana gad je'ee madaam tiyyaan xayyib habiibti galbii jee akka fatiyaa fan sannan seenaan. Fatiyaa mujaadheen gadi gartanii nama sammuu hin qabne sammuu walaa jechuun akkasi. Live irra teessee uummata isii gargaaru bira teessee silammuu dhaba isiidha. Mubaarak Usammaa buna gurguradhannaa maal jette an famous ta'ee moo silaa na taate an galeetu hudduu wallaahi osoo dhabni na godhee biyya gale. Galeetu hudduu Oromoo dhiqee niiraa fudhadhan. Hudduu Oromoo sagaraa Oromoo ajootu san dhiqeetin fudhadha. Buna gurguruu miti. An dalagatti nama malee sharmuuxee jiraachuu fi famous jee kottee kaadhutti nama nama biifti. Yoo famousummaa taate nuti hundi wal qixa qabna. Famousummaa akka isaan qaban anis naman qaba. Garuu dalagachuu fi famousummaa walitti dhiyaatu. Famousummaan beekumtii miti. Beekumsaa miti beekamtiidha malee. Beekumsaa fi beekumsi wal laba. Mana jala doktorri jira. Piroofeesara jira jala koflaa taphaa fi dhaggeeffachuu waan haraaraa waree qabuuf na jala ta'a malee beekumsa kamiif na jala ta'a. Namoota narra qare'ee bebbeekamaa meeqaan na jala jiru. Nama silaa beekumsa akkana qabu na jala taa'ee na dhaggeeffata. Akkana jechuun isarran beekee jechuudha. Laa namni gaafa likkii fi beekee nama jabaa ja'ama. Kanaafuu ani ilmoo miskiinaatii mi'ee ilmoorra baadiyyaatii mi'ee gajjee dalagachuun narra jira malee an famous jee kottee kaachuu miti. Sii taanaan laal ammallee wanni siin jiru irra deebi'ee sii taati geema kootu naa kan si hanqatti dhiifadhu keessa keetti dirqii sirraa fuutu kuulleeni. Haga akkatti nama akkatti gad deebisee amanu. Lakkii yaa Oromoo tiyya kijiba ofirra kaa'e lakkii yaa Oromoo tiyya kijiba qaaman kijiba hin ajjeesu. Akka onneen tiyya na yaadde akka sammuun tiyya sirrii na yaaddetti hin bula malee fakkeessee jiraachuu hin fedhu. Wallahi billahi fakkeessee hin jiraadhu. Geemaaf jecha kijiba ajandaan kalaqu an Oromoo irratti. Wallahi ajandaa Oromoo irraan kaa'uun. Wallahi billahi. Wayi jabaattu dooraala meeqa harka too jabaatte dooraala 3000. Yoo jabaatte dooraala 3000 harkattu abbaan silaa ana jee miidiyaa kanarratti arraan tana barri geemiin isaa geemii ajaa'ibaati kajaame dooraala 3000 irra harkatu. Dooraala 3000 jechaan Oromoo gurguree Oromoo ganee Oromoo sallaqa. Tuu a'uuzu billah. Shamarran keenyarra muudii qabadha. Laa. Dooraala 3000 baantaame baatii muraasa hunda dalagee gusin dhab godhan. Dooraala muraasa. An nama nyaata rakabaa akka ajaa'iba beeku. Nyaata akkana koppii godhee akkana fashanee lafa sii kaa'u. Laal wallaahi billi argan mana kan dhufe kee nyaataa fi nadaafaa jecha na fidatan jechuu. Takkaa guyyaa tokko huccuu tiyya miiccadheen beekan. Harka kiyyaan na kabaje dalagaa tiyya siraa kibirnoo jee amaarri dalagaa tiyya beekanii. An nyaata akkana YouTube irratti akkana laalee aramni laal. Aramni WhatsAppiidhaan laal. WhatsAppiidhaan. Kana godhi jee kana laal. Ka ifiifuu nyaatee hin beekin kana. WhatsAppiin share na godhan. Ya Badriya, arama bira maqaan kiyya Badriyaadha. Ya Badriya, سوي هذا بكرة إن شاء الله غدا jaanii dhap dhap godhan, share na godhan. Akkanuma takkitti qofan lib godhe laal. Takkitti qofan akkan laal. Akkan laaleetiin akkana fashanee fashanee cikaa'ee, wow, ما شاء الله تبارك الله. أول تعرفين أول سويتي والله حلو مرة، طعم حلو. Akkan jaalala jala deemanii laal. Ha. Wallahi billah. Harka kee qabaannaan, kabajaa namaa qabaannaan, haalaa fi amala qabaannaan waraabeessaa hojii jiraatta. Waraabeessaa hojii jiraatta. An bakka deemuun namaa wajjin haalaa fi amalan qaba. Feetuuf dhaaddiji qirbish qirbaa fi darbii si galtee qirbish haalaa fi amala dalagaan ta'e bareedduu taanaan bakka feete bultaa akka fayyaa qabdu. Kanaafuu habiibti tiyya, kuulleen lakkii geema qabdi, nama talamaamatti ani lamaammaxamu. Naman kadhadhu an habiibti. Ani kaayiroo jiraadhee makiraa manaa kafaluuf hin waswaasu. Kan jiraadhu mana Arabaati, kan nyaadhu ruuza Arabaati. Si galtee? Arabni sun harka kiyya eeggata. Nyaata kana fashanee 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 akkanatti biiffee kana dhab godhee guutee fi hagam fadhu irraa fudhadhee nyaadhee kiraa manaan kafalu, saamuna ifiin bitu. Guyyaan natti toluu diddeen maallaqni kiyya kiishana jira. Online irraa xab godhadhee nyaadha. An kaayiroon jiru habiibti, geema naa kan ta'e dhiiste geema kuullee gufachiisna. Geemni laal qirbish. Geema naa akkana godhee as gubbaa kee laal. Feetu kanni feetu dhiisi. Keefaa lak. Akkasin na beekan. Namni gaafa dalagate akkana boona. Gaafa namarraa bilisoomte akkana kostat jettee boonta. Akkasi. Dalagadhuu deemi yoo barbaadde. Akka kiyyaa kana gajjii dalagadhu. Akkasii haasoyta. Namaa gadi hin cabxu. Dalagadhu deemi. Oromoo! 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 Mana taa'een jiru tirfi sa'aat. Sa'aanatti tolti sanuu sa'aana keessaa dhufteen akkanuma bohaartiif jecha namatti achi argadde, Oromoo mee tap tap godhaa jaa. Wallaahi dhugaa kiyya. Wallaahi osuman taa'uti mana rabaa kana keessa guyyaan fataa jechuu fedhe. Namatti achi argadde, Oromoo mee tap tap godhi gada fide fide yeetu ofirraa qoosuu torbaan kana faa eegale malee an waggaa jenaa geemii taphattu na gartanii an. Na agartanii Oromoo. Takkaa guyyaa tokko zambiila kadhaa fudhadhee fiigeen beekan wallaahi. Oromoon Rabbi si haa kabaju, keessanillee anama moosisti. Thank you, galatooma. Warri na kabajan galatooma, isin hin kabaja. Warra na kabajanillee gaafa haqaa kiyyaa harkee na kabajuu eegalan. An takkaa xuriin hin beekamu as gubbatti. Akkasitti dhufelleen gorsaanii. Gaafa dura tiita kana eegalu nama gorsuu waan akkana akkanaa kanaan hin dhufe, seenaa fokkotaan hin dhufne. Ani numaa zamana kana badee muuziqaa gad lakkisuu eegale. Baatii 4 moo baatii 5. Zamana kana badee muuziqaa eegale malee duraan muuziqaa gadi hin lakkisuu, namaan gorsa. Kabajaan hin ta'a. Zamana kana afaan affallachuu eegale. Wallaahi billah seenaa fokkotaa takka hin qabu. Seenaa fokkotaa. Guyyaa tokko hudduun xiyya as gubbaan nan baane, kofoo xiyya jinsiin irra foon fedhe. Ashillee xiyya qoya na chaawu. Habibti bee bee na jala bee bee shallitti bee wuci wuci. Ammoo waan Rabbiin dhoysaa jedhee dhoysina haga dandeenyutti si galtee Rabbiinu wal sattara erga jee wannummaan an fidee sharmuuxa jee as gubbaan nama baasuuf viidiyoo hin jirtu. Hin jirtu habiibti tiyya. Laa, namni keenya bakka girrigirrii jaalata, habiiboochee, bakka girrigirrii fadha. Kottotis beena jala. Kottu bee habiibti na wuci.